akam jirtu da wattota fi dage fa ta kopi kenya naga kesene sin jecha guyar ramo kamina online passport gutetan isin tagar sisa kana fi amma webi radubne ergirat kligone boda yeroni nubanu erganu bane boda apply online passport ethiopia kanjedu irret beresine okay jinna sana boda erga jenne boda wanin nu fidu apply for ethiopia passport online kanjedu nu fidachu fula kan erganu fide boda mo gedibune start new application kanjedu rat okay jenne bakka itti marmajiru kan ratti cuqasne start individual appointment kanjedu rat okay jenne chu erga jenne boda asige terresine wan barbanne hare su barbanne fi passport bede gunasa yokan mo passport hara kanjedu irato ge jenna am an hara da wante farangu tadachu erga jenne boda select location jena bakka nitti gutu barbadu ani fakkenya famma nanno somali tengutu barbade somali erga ngute boda nanno somali magala jijiga abata yokan mo immigration office kan jijiga dachu erga jenne boda I am not remote kanjedu achurat click gona yachura erga click gone boda application site wanandu manu tagarsisa delivery site is application site fi delivery site nu tagarsisera amma scroll gone gara next ti dabarachura next erga gone boda fulani nu fidu guyabe lema yokan appointment date and the time kanjedu nu fidachura amma agosti 2024 bakki dala charger hundisa bakka retti gutu ndendeyeda bakki diman sambattan yechuda amma undi dala charger wantef agosti ra gara itanutti next gona september cases idondu wanin jiru belamun dendeu october cases ufachul october cases guyaga fasagali rakase belama mudendachul sagirrette erge okay jenne boda belamni gane manjur ware boda kante kana genema tijijirachi yobarbanne guyaga fasagalin jirwantef amma gara kudani tibunachul guyaga fakudani ware duras ware bodas nijirachul kanaf belama kenya guyaga fakudani genema saati lamarrette belama chiyo barbanne saddeti hanga sagali kan jedochun lama hanga sadi jechuda achirato ke jenne next gonachul erga next gone boda kanitane jiru manu fida amma saat selection filenera date and the time filenera amma personal information di dabarachul personal information in kenya first name nugafata father name nugafata grandfather name nugafata chul kanaf sampidi daf maqan retiber resa jiru kan erga gunne boda gara date of birth kan jedu retti gunne chul date of birth bakka date of birth jedu retti demne kuma lama abdidema fur calendar guya ra kan nenu kenne mitumo gara kuma lama abdidema guya dalo ta ken ssr erga gutenne boda amma simmo maqajel qababarrai amarifan barresi jecha jira amarifan akacharate computer korra gizin injiru wantef fakkenyuma fan afan ingilifan rede beber sajira erga beresine boda maqa kenya maqa abba maqa kakayu afan amarifan beresinachu erga berefane boda nationality in ethiopia da lakwasa bilbila itigunne lakwasa bilbila arga itigunne boda email is itigunna email erga gunne boda place of birth yokan bakadalota irretti barrefanna birth certificate unique number kanjedu yokan unique id guya dalota yokan waraka guya dalota kenyerre lakwasa adda kanjuru sana asretti gunnachul sana gutunis bay murtesa da sana erga gunne boda ulagale fulo kana rajuru tokotokon sirriti gutu kamnachur erga gunne boda select occupation yokan oji kenya accountant yengutene accountant jenerga gunne boda hair color
hallu rifeensa mataa keenya erga guunnee saala keenya male female jennee guunna, singilii jenna, dheerina keenyas yoo barbaanne irratti guuttanna. Eye color kan jedhu halluu ija keenya irratti guutuu dandeenya. Amma erga kana guunnee booda gara neekistiitti dabarraa jechuudha. Neekist goona. Neekist erga goone booda waradaa nu gaafata, qabalee nu gaafata, personal detailiin dhume, adireesiin dhume. Amma irra deebi'ee riijinii nu gaafata jechuudha. Riijinii keenya eessatti akka dhalannee, siitiisaa yookaan isteeti naannoo erga nu gaafate booda zooniis nu gaafata jechuudha. Kana erga nu gaafate booda zooniis itti guunnee ulaagaan nu gaafatu hundumaa ofii keenyaa mana teenyee guuttannaa jechuudha. Waradaas nu gaafata, qabalees nu gaafata, istiriitii wantoota kana erga guunne booda piyoopoksiis nu gaafata. Sana guutus ni dandeenya jechuudha. Haawus nambariis, istiriitiis yookaan safara keessan itti guutuu ni dandeessu, guutuu dhiisus ni dandeessu. Baay'ee dhiibbaa biraan qabu jechuudha. Erga akkana jennee booda ammas neekist goonaa jechuudha. Neekist erga goonee booda aaddii faamilii nu gaafata. Yoo faamilii qabaanne hin qabnu taanaan hin dhiisna jechuudha. Amma neekist goonaa jechuudha ammas. Paaspoortii keenya abbaa fuula 32 moo abbaa fuula 64 barbaanne kan jedhu, abbaa 32 filannee I am not robot kan jedhu irratti okey jennee amma erga akka jedhe booda submit goonaa jechuudha. Submit erga goonee booda amma personal information keenya xumuraa jirra jechuudha. Erga personal information xumurre booda amma upload kan jedhu kun maxxanfii qabalee yookaan waraqaa eenyummaa keenyaa fi waraqaa birthday yookaan kan guyyaa dhalootaa ammas nu gaafata. Choose file kan jedhu irratti okey jennee yookaan biroosii kana irratti okey jennee annee faayila keenya keessa waraqaa guyyaa dhalootaa fi waraqaa eenyummaa keenya asirratti gashinee neekist goonaa jechuudha. Asumaan egaa faayila keenya keessa dhumnee waraqaa guyyaa dhaloota keenyaa yookaan immoo waraqaa eenyummaa keenya finnee erga faayila irra gashinee booda faayila keenyaa erga irra gashinee booda appilood goonaa jechuudha. Appilood erga goone booda amma kan itti aanee dhufu maaliidha? Wanti nuti guutaa turre bifa kanaan nu dhufaa jechuudha. Request typing keenya niyuudha, request status keenya request diidha, guyyaa nuti guunne July 20 kan jedhu, appointment date keenya October 10,2024 tti nu beellame jechuudha. Akkasumas application number keenyas jalqaba qubee maqaa keenyaa, fakkeenyaaf maqaan ani ittiin guute Alii jedhee jira waan ta'eef Alii jedhee jalqaba. Oofisiin jijjigaadhaa, deliver saatiin keenyas jijjigaadhaa jechuudha. Wanta nuti guutaa turre information hundumaa asirraan gadi nu guutee nutti agarsiisaa jechuudha. Erga kana goonee booda dhufnee gara gadiitti yookaan confirm application details sirrii ta'uusaa erga hubanne booda confirm goonaa jechuudha. Confirm erga goonee booda amma maal goonaa? Next goona. Confirm erga goonee booda gara fuula taanuutti ammas next goonaa jechuudha. Next kan jedhu gajjallaa kana jira. Asirraa next goona. Next erga goonee booda amma maal nuuf fidaa? Kaffaltii akka raawwannuuf nu ajaja jechuudha. Kaffaltii keenya karaalee garaagaraa kaffaluu dandeenya. Karaa mana baankii akkasumas teelee birrii ammas immoo siidii birriidhaanis gaafachuu dandeenya. Amma wanti amma nuti kaffalluu fi koodii nuti ittiin kaffaltii sana kaffalluu nu kennaa jechuudha. Koodii sana erga hundumaa tarreessine booda koodii inni nu kennu kana qabannee sa'aatii 48 keessatti kaffaltii raawwachuu qabna jechuudha. Sa'aatii 48 yoo darbe kaffaltiin sun yookaan iyyati keenya nu jalaa haqama. Kanaaf egaa amma payment instruction irra dhumnee kaffaltii kana akkamiin akka raawwannu koodii nu ergeera. Koodii inni nu ergee personal information jalatti ulaagaalee garaagaraa erga tarreesseen booda order code kan jedhu jira jechuudha. Order code kan jettu kana deemtanii EP jettee kan kaatu kana achirraa naxxanii amma wanti
qarshi kuma lama karaa teelee birrii filatta waan ta'eef qarshi kuma lama karaa teelee birriidhaan kaffaltu jechuudha. Erga kaffaltanii booda pirintii jechu. Pirintii erga godhamee booda waraqaan sun pirintii godhamee kaffaltii erga raawwattanii dhuftanii isattiin kaffaltii raawwattan sana koodii isin kennameen kaffaltii erga raawwattanii booda fuula appilaayi onlaayin paaspoort kan jedhurra dhuftanii gaafa laaltan istaatas kan jedhurra koodii ittiin kaffaltii raawwattan sana galchitanii maal jedha achirratti payment complete jedhee isinii baasaa jechuudha. Waraqaa sana qabattanii guyyaa beellama ashaaraa keessanii dhaxxanii ashaaraa kennitu jechuudha. Waraqaa sana qabattanii karaa kanaan bifa salphaa ta'een mana keessanii guuttachuu dandeessu. Waan dhaggeeffataniif galatama.